Hello barattoota, nagaan koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Ani barsiisaa Shallamaa Moosisaati. Egaan kutaa har'aa barnoota fiiziksii tekisti buukii keessan irraa chaapter 3 marsaa arfaffaa jalqabnee jira. Na hordofaa, na duukaa bu'aa, viidiyoo kanammoo subscribe share godhaate. Hiriyoota keessan Oromiyaa guutuurra jiran akkasuma Itoophiyaarra jiranii waliin gahaa jechuun barbaada. Barnoota keenyatti fufna. Egaan boqonnaa sadii keessatti boqonnaa sadii marsaa marsaadhaan ilaalaa turre. Walduraa duubaan marsaa tokko lamaa fi sadii ilaalleerraa har'ammoo marsaa arfaffaa jalqabna jechuudha. Marsaan arfaffaan kunii akselereeshiniidha. Akselereeshinii yookiin guuladha kan wal wajjiniin ilaallu. Egaan dhuma boqonnaa kanaatti isin kan beekuu qabdan define the acceleration. Acceleration yookiin guula maal akka ta'e hiikuu danda'uun isin irra jira. Calculate the average acceleration of a body if it is velocity changes from some initial value to final value in a given time jedha. Saatii kenname keessatti yeroo velocityin jijjiiramu yeroodhaa yerootti velocityin jijjiiramu average accelerationii barbaaduu akka dandeessani dhagaa dhuma boqonnaa kanaa booda kan isin hojjechuu qabdan jechuudha. Egaan when we start to define acceleration, the acceleration is a vector quantity and is a measure of how much the velocity of an object changes in a unit of time or in 1 second. Egaa kana jechuun acceleration yookiin immoo guula jechuun maal akka ta'e hiika jechuudha. Acceleration yookiin guula jenneetu waamna afaan Oromootiin kutaa 6-7 barattaniitu dheetan yaada. Guula yennaa jechuudha. Guula yookiin acceleration jechuun vector quantity yookiin immoo kalqabeedha jechuudha. Kallattii qaba yookiin immoo it is vector quantity kallattii qaba. Kan inni safaru immoo how much velocity of an object change. Velocity yookiin ariitiin wantootaa yeroo isaan socho'anitti hammam jijjiirama jechuudha. Kan inni safaru jechuudha. Velocityin objektii tokkoo yookiin velocityin wanta karaa deemu tokko hammam jijjiirama yeroodhaa yerootti. Egaan mee fakkeenyan isinii fudhadha. Isin gaafa mana barumsaa deemtan yeroo tokko suuta jettanii deemtu, yeroo tokko hin fiigdu, yeroo tokko immoo fiigicha keessan hin xiqqeessitu jechuudha. Sun maalidhaa? Your velocity is change. Ariitiin keessan yeroodhaa yerootti jijjiirama jechuudha. Haa ta'uyyuu malee kun egaa accelerationiin keenya jijjiirama velocity keenyaa sekendii tokko keessatti ta'uu kan calculate godhee yookiin safaree lafa nuu kaa'udha jechuudha. So acceleration is the vector quantity and it is measure of how much the velocity of an object changes. Ariitiin wanta socho'aa jiru tokko sa'aatii yookiin sekendii keessatti hammam akka inni vaarii godhe yookiin jijjiirame kan nutti himudha jechuudha. Egaan acceleration is denoted by A with arrow on the head of letter A. Kana jechuun accelerationiin maaliin bakka bu'aa yookiin iddoo bu'eensaa A ta'ee mallattoo xiyyaa gubbaarraa qaba jechuudha. Kun maal argisiisa? Accelerationiin vector quantity ta'uusaa argina jechuudha. Okay, the SI unit of acceleration is meter per second square. Meter per second square dha jechuudha. Meter per second square jechuun maal jechuudha? Meters per second square or meters per second per second. Okay? Kana inda gatina meter per second square jechuun meter per second dha jechuudha. Meter
per second kana jechuun gaafa azala tokko jiraachuudha kana ol deebistanii gaafa ittiin baayistan tokkorra essii ta'a meetirri tokkoon yeroo baay'atu meetiradha essiin gaafa baay'atu immoo essii iskeerii ta'a jechuudha this is meter per second jechuudha meter per second achirraa jechuudha kan inni dhufe egaan meter per second iskeerii jechuun meter per second ta'uusaa sirriidha jechuudha. Okay. Acceleration occurs when velocity changes in magnitude or direction or both. Argitanii? Egaan velocity keenya yeroo yerootti jijjiiramuu danda'a. Haa ta'u malee jijjiirama velocity keenyaa kan nuti ittiin miyyargoonu accelerationidha jechuudha. Magnitudii yookiin hammisaa jijjiiramuu danda'a yookiin direction yookiin kallattiin jijjiiramuu danda'a. Or both lachuun isaayyuu jijjiiramuu danda'a jechuudha. So we can measure the change of velocity. It is say that acceleration is the measuring the velocity change. Okay, let us consider this car. Okay, this car is moving to the left and the acceleration also moving to the left. Okay, the direction of the velocity, this is the direction of velocity, or the direction of velocity and the direction of position is the same. That means the movement of this car is to the left and also the velocity also moving to the left. Okay, the acceleration also moving to the left. This is occur when the acceleration is increased. Okay, when the acceleration is increased, the directions of velocity and acceleration is the same. In the next image or the B, figure B, the acceleration is moving to the left hand side, but the acceleration is moving to the right hand side. This is means the direction of velocity and acceleration is opposite. In this case, the acceleration is decrease. So this is, we can say that the directions of acceleration is not always the same the direction of velocity. Okay, so this figure 3.6a, the positive acceleration car speeding up and negative acceleration car slowing down. This means ega e kana irratti maayini yeroo ariitiin konkolaataa dabalu yookiin konkolaataan keenya ariitiinsaa yeroo sirriitti dabalu accelerationiinsaa sirriitti dabala jechuudha. Accelerationiinsaa ni dabala jechuudha. Yeroo kana kallattiin ariitii keenyaatii fi kallattiin accelerationii keenyaa tokkodha jechuudha. Haa ta'u malee konkolaataan keenya deemsa isaa yoo xiqqaataa deeme yookiin immoo ariitiinsaa yoo xiqqaataa deeme accelerationiinsaa maal ta'aa deema? Xiqqaataa deema jechuudha. Kanaaf iyyuu accelerationiin keenya ni hir'ata. Accelerationiin keenya yeroo sana maal ta'a? Negatiivii ta'a jechuudha. Okay, if the initial velocity of a body is vi at ti. Okay, yoo if the initial velocity jechuun velocityin jalqaba isaatii vi yoo jenne sana jechuun immoo taayimii ti irratti yookiin initial taayimii irratti and the final velocityin keenya inni booda immoo at time tf yookiin saatiin keenya immoo tf irratti yoo ta'e the average acceleration is calculated as follows. Okay, average acceleration. Egaa maal asirratti waan isin hubachuu qabdan konkolaataan tokko karaa deemaa jira yoo ta'e ariitii walfakkaataadhaan hin deemu yookiin deemuu dhiisuu danda'a jechuudha. Yeroo tokko saffisa isaa yookiin ariitii isaa ni dabala, yeroo tokko immoo ariitii isaa ni xiqqeessa, yeroo tokko immoo walfakkaataan deema jechuudha. Kanaaf iyyuu maal kaalkuleet gochuu qabna? Average acceleration kaalkuleet goone
medium isa yookiin immoo acceleration isaatiin keenya jechuudha. Kanaaf average acceleration argachuudhaaf maal goona? Final velocity minus initial velocity over final time minus initial time ita jechuudha. This means Vf minus Vi over Tf minus Ti. This is represent the calculation to get the average acceleration. The average acceleration. Okay. If the body starts from rest, do you know what the rest mean? Okay. Rest is chuma jechuudha. Beektu? If a body starts from the rest, bakka dhaabbatee jiru jechuudha. Rest jechuun bakka dhaabbatee jiru yookiin bakka osoo iddoo dhaabbatee jiru jechuudha. Bakka dhaabbatu yeroo ka'utti maal jenna? Initial velocity is zero jechuudha. Okay, don't forget this one. If an object is rest at initial, the initial velocity is zero. Okay? If the velocity of a body decreases, if the velocity of a body decreases, the final velocity is less than initial velocity. Ariitiin konkolaataa yookiin qaama adeemaa jiru tokko yoo hir'ataa deeme, velocityinsaa inni boodaa sun isa duraatii gadi ta'a jechuudha. Final velocityinsaa maal ta'a? Initial velocityidha, gadidha jechuudha. The final velocity is less than initial velocity. Okay, initial jechuun isa duraa jechuudha. Final jechuun immoo isa boodaa jechuudha. Okay, such motion is called deceleration motion. Okay, konkolaataan tokko ariitiidhaan karaa adeemaa osoo jiru, ariitii duraan deemurraa ariitii isaa xiqqeessaa yoo deeme, accelerationiin isaa maal ta'a? Ni hir'ata yookiin negatiiva ta'a jechuudha. Negatiiva ta'a. Asirratti maal jechuudha? V final is less than V initial isaati jechuudha. V final is less than V initial isaati jechuudha. Yeroo sanatti maal jenna? Deceleration jenna jechuudha. Deceleration jechuun when the acceleration is negative. Okay, so the deceleration is negative acceleration. Okay, kana jechuun maalini? Konkolaataan keenya ariitiinsa yeroo xiqqaataa deemu accelerationiin keenya maal ta'a? Negatiiva ta'a jechuudha. Hin xiqqaataa jechuudha. Okay, if the body comes to rest, okay, qaamni adeemaa ture tokko yoo dhufee dhaabbate, okay, yoo dhufee dhaabbate, osoo deemaa jiru dhufee yoo dhaabbate, final velocityinsa yookiin ariitiinsa inni boodaa maal ta'a? Zero ta'a jechuudha. The final velocity is zero. Okay, I hope this is clear. Student, let us ask you one question. This is exercise 3.11 from your exercise book. If the initial and the final velocity of car are the same, okay, if the initial velocity and the final velocity of the car is the same, what will be its acceleration? Okay, kana jechuun maalidha? Yoo velocityin jalqabaa fi velocityin booddee qaama tokko wal qixa yoo ta'e, argitanii? Ariitiin duraaf ariitiin boodaa yoo walqixa ta'e, accelerationiinsa maalidha jedha jechuudha. Okay? If is the direction of the acceleration always in the direction of the velocity, kallattiin accelerationii yeroo hundumaa kallattii velocityii faana tokkodha jettanii yaaddu, gaaffii kanarratti xiinxala. Gaaffii kanaaf deebiin isinirraa barbaada. Yoo isiniin galle ta'e nagaafadhaa. Isinii galeera yoo ta'e immoo koomentii irratti exercise 3 tokko tokko jedhaatii deebisaa naaf barreessaa. Okay, example, mee calculationii tokko yookiin immoo akkaataa itti accelerationii calculate goonu waliin haa wajjin. Gaaffiin 3.7 akkas jedha. A train moving in the east direction accelerates from rest to
36 kilometer per hour in 20 seconds. Student, when you are solving any questions, you should be understand the questions. Okay? Understand the questions perfectly. Okay? Sirriitti gaaffii hubadha. A train jechuun maadha? Baaburadha. Baaburri tokko gara bahaatti maal godhaa ture? Guulaa ture. Gara bahaatti guulaa ture jechuun maalidha? Deemaa ture jechuudha. Maalirraa ka'ee? It starts from the rest. Rest jechuun maal jechuudha? The initial velocity is zero. Okay? The initial velocity is zero ta'a jechuudha. Yeroo hundumaa rest jennaan the initial velocity is zero. 236 kilometer per hour. This is final velocity. Okay? Per hour in 20 seconds. Saatinis nu kenname jira. Final velocity nu kenname jira. This is time or final time. The initial time TI is equal to zero. Okay? Zero. So, what is the average acceleration? Maal gaafatamne jira? Average acceleration gaafatamne jira jechuudha. Let us identify what is given, required, and the solution. Okay? The given is the initial velocity is zero. Okay? And this is the final velocity. The final velocity is equal to 36 kilometer per hour, and change of time is equal to 20 seconds. Okay, what is average acceleration? Okay, let us calculate it. To calculate the average velocity, we know that the formula to calculate the average velocity v final minus v initial over t final minus t initial. Okay, we know that the final velocity is 36 km per hour and the initial velocity is 0 and 20 seconds while the initial time is 0. Okay, this is come the average acceleration is equal to 10 meters per second minus 0 over 20 seconds. That means this 36 kilometer per hour is converted to meter per second as we learn it under chapter 2. Okay, the final answer is equal to 0.5 meter per second square to the east. To the east means it is represent the direction of the train. Okay, let us transfer to the next questions. Okay, example 3.8 from your textbook says that a car traveling at 7 meter per second along a straight road accelerates 2.5 meter per second square to reach a speed of 12 meter per second. Okay, how long does it take for this acceleration to occur? Sirriitti hubannu gaaffii kana. Maal jedhaa? Konkolaataan tokko meetira per sekandii torbaan daandii sirriirra maal ta'aa ture? Guulaa ture jechuudha. Guulli isaa yookiin acceleration isaa meeqadha? 2.5 meter per sekandii iskeeriidha. Yuunitiidhaan gargar baafanna jechuudha. Meetir per sekandii is velocity. Meetir per sekandii is meter per second square is acceleration to reach speed of 12 meter per second. Okay? Asirra maal hubarra? To reach jechuun maayini? Meter per second kudha lama qaqqabuudhaaf yookiin immoo maalirraa ka'e jechuudha? Initial velocity insa torba meter per second square jechuudha. This is initial velocity. This is acceleration. Okay? 2.5 meter per second is acceleration and 12 meter per second is final velocity. Okay, final velocity. How long does it take? This required is what time? Okay, this is change of time. Change of time in a cannot take after. Okay, let us
identifying the given, required, and solution. What is given? The given is the initial velocity is 7 meters per second, the final velocity is 12 meters per second, the average velocity is 2.5 meters per second square, and the required is, okay, this is not given. The required is change of time. Okay, change of time is required. Okay, forget this one. Or to solve this, average velocity is equal to v final minus v initial over t final minus t initial. This means v final minus v initial over t final minus t initial represent change of time. Okay, when we crisscross, the average velocity is equal to v final minus v initial. That means change of t is equal to v final minus v initial over average velocity. Okay, we have v final, that means 12 meter per second, and v initial 7 meter per second square, and the average velocity is 2.5 meter per second square, and the final time is 2 seconds. 2 seconds is the answer. Okay, let us come back to another topics. Under this today lesson, we will see what is uniform motion. Uniform motion. Sochi walfakata. Okay, when we define this in Oromic language, uniform motion is sochi walfakata. Sochi walfakata. So under these topics, at the end of this section, you should able to understand and define what is uniform motion. Define what you have to do. So chival fakata yichu mal yichu da. Fakkenye kenu kabdo chu. Gives examples for this uniform motion. Okay. So chival fakata. Okay. So chival fakata yichu mal yichu da. Let us define it. Okay, uniform motion is the motion of an object along a straight line with constant velocity or speed. Argitani? Mani axis velocity satau, speed satau, mal dechud, wal fakkata yokin abata dechud. Argitani? Me suuta jettani daandii deemaa jirtu yoo ta'e osoo hin fiigiin, fiigicha keessan osoo hin dabaliin, osoo hin hir'itiin, suuta jettani saffisa wal fakkaataadhaan daandiirra deemaa jirtu yoo ta'e that is uniform motion. Sochii wal fakkaataadha jechuudha. Okay? Yeroo tokko tokko namni deemsa isaa keessatti yeroo tokko tokkoon ariifataa, yeroo tokko tokko immoo suuta jedhaa, yeroo tokko tokko immoo sochii wal fakkaataadhaan adeemaa jechuudha. Uniform motion is when an object is going straight line with constant velocity or speed. Okay. In uniform motion, an object travels equal distances in fixed interval of time. Okay. Saati kenname keessatti fageenyisa walqixa jechuudha. Okay, sekendi tokko hamma lama hamma sadi hamma afuri gidduutti fageenyi inni deemu sun walqixadha jechuudha. Okay, this is uniform motion. Okay, in fact, a moving body does not have a uniform speed throughout its motion. Ugaarratti yookiin immoo qabatamaadhaan haqiqaatti malee qaamni yookiin wanti karaa deemu tokko sochiinsa wal fakkaataadha jechuun hin rakkisa. Argitanii? Qaamni keenya sochii wal fakkaataa socho'a jechuun hin rakkisa. Haa ta'u malee approximately wanti tokko speedii yookiin velocity wal fakkaataan yeroo socho'utti
walfakkaataadha jennee approximate goona malee actually yookiin immoo qabatamaadhaan baay'een argamu jechuudha. Sometimes the body speed up and low. Yeroo tokko tokko saffisni objektii tokko yookiin qaama tokko yeroo tokkoon dabalaa, yeroo tokkoon hir'ataa, yeroo tokko immoo walfakkaataa ta'a jechuudha. This is why describing motion in terms of average quantity, average speed, average velocity. Sababii kanaafidha jechuudha nuti average kan nuti calculate goona. Average velocity calculate goonee turre barnoota keenya yeroo darbee keessatti average acceleration, average velocity, average speed. Average isaa kan nuti fudhannuuf gaamaalii fi sochiin wantootaa wal fakkaataa waan hin taaneefidha jechuudha. Argitanii konkolaataa kanammii assuum godha ilaalaa. Waan straightii deemaa jirtu fakkaatti akkasuma immoo velocityin ishiillee wal fakkaataa fakkaataa jechuudha. Okay, let us the uniform rectilinear motion has as the following properties. Uniform rectilinear motion. Jechuun daandii sirriirra yookiin immoo straight line sochiin straight line irra godhamu tokko amaloota armaan gadii qaba jechuudha. The uniform rectilinear motion has the following properties. Rectilinear motion yookiin sochiin wal fakkaataa daandii sirrii amaloota armaan gadii qaba jechuudha. The first one is the acceleration is zero. Okay. Egaan objektiin tokko velocityin isaa yookiin speediin isaa wal fakkaataadha yookiin konistaantiidha yoo ta'e acceleration isaa zeeroodha jechuudha. Acceleration kan nuti calculate goonu yoo velocityin isaa dabale yookiin hir'atedha jechuudha. Objektiin tokko deemaa jira yoo ta'e at the constant velocity deemaa jira yoo ta'e the acceleration is zero. Because acceleration is equal to v final minus v initial waan ta'eefidha jechuudha. If the v final is equal to v initial, the acceleration is zero. Okay, on the other hand, the average and instantaneous velocity have the same values. Okay, average value fi instantaneous velocity insa approximately tokkodha jechuudha. Okay, thank you very much. Students, egaan baay'ee si galateeffadhaa viidiyoo kana waan hordoftanii fi baay'ee isinitti toleeraadheen abdii qabaa. Wanti isin hin galle jira gaaffii na gaafadhaa. Na duukaa bu'aa, subscribe, share godhaa. Akkasuma barnoota kan biroollee waliin itti fufnaa. Saatii dhaabbataa tokko gara fuulduraatti hin qabaanna jedhee yaada. Waan nu dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. Yeroo gaarii isiniif haa ta'u.